Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama buleeyantii hundi keessanuu ashama harka humni warroonni amantii biraallee jirra jirtu. Ani nagaa kooti alhamdulillah jira bareeda omaan jedhu isin akkam qimamii mana madaamii anumaa waliinu akkam jirtu nagaa jirtu fayyaa keessanii qimamooche har'a waa isin yaadachiisa. Isinillee ima beektanii haa ta'u hanga ta'e wayii walii yaadachiisuun barbaachisaadha. Walii yaadachiifna. Warroonni jechuudha online irraa wantoota garagaraa bittanii fayyadamtan dawaa garagaraa koleejiinii haa ta'u kireema fuulaa haa ta'u dawaa dabbaa furdisu jettanii ka harma furdisu jettanii wantoota garagaraa warroonni bittanii fayyadamtan jechuudha. Ammaaf biyya namaa keessa jirtanii ammaaf birrii qabdanii bituu dandeettan itti fayyadamuu illee dandeettan hanga danda'ame tokko jechuudha. Waan kana haga yoomii itti fayyadamaa hanga yoo biyya galees wanni kun na fayyadamoo na hin fayyadu argadhamoo hin argadhu jedhaati itti yaadaati fayyadama. Fakkeenyaaf koleejiinii wanta akka kiniinaatiin liqimsanii fuula namaa bareechisuu jedhamee dhufee jira. Namni isa fayyadamtanii fakkeenyaaf of barsiiftanii gaafa biyya galtanuu maal taata? Warri dabbaa guddifanna harma guddifanna jettanii fayyadamtanii of barsiistan gaafa biyya galtanuu maal taata? Wanta wahii waan biyya kana keessatti itti fayyadamtan tokko jechuudha. Waan biyya kana keessa itti fayyadamtan tokko wanti kun haga dhumaa argachuu danda'a. Gaafa biyya galee argadha waan kana. Odoo wanni kunuu jiraate maallaqa isa kanaan bitee yeroo itti fayyadamu qaba jettanii osoo itti yaanne jechuudha. Cadhistanii wantoota garagaraa bittanii itti fayyadamtanii qaama keessan gubbaa fi keessallee barsiiftanii erga biyya galtanii ji'a tokkotti ji'a lamatti jaartii dullatti wanni fakkaatuuf namni baay'een yeroo as jiru waan arge fayyadama jedhisee fuula ofii kana hin eeggatu wama arganii dibatanii yeroo ofin bareechisaa achi booda fuula isaanii irra miidhaggeessa dhimamoocheen mana madaamii jechuudha. Wama argitan hin bitinaame wama argitan jedhistanii wanti kun na fayyada wanti kun yoo biyya gale waan asii ama fayyadamaaru kana argadha gatii inni bitamuu meeqa? Wanta wayii amma gatii isaa diraama 100 asiitiin bittanii wanta fuulaa wayii fayyadamtan haa jennu. Diraamna 100 fakkeenyaaf Itoophiyaa birrii 5,000 yoo ta'e ati yeroo galte waa'ee zayitii yaadda waa'ee shunkurtii yaadda malee waa'ee kireema asii uf barsiistee san 5,000 hin bittu. Diraama 100 asiitiin yoo bitte 5,000 Itoophiyaatiin kireema fuulaa tokkocha bituuf hin yaaddu ati yeroo san. Waa'ee jireenya mana keetii namni bultii ijaarateeru yoo ta'e waa'ee jireenya mana keetii waa'ee daa'imman keetii yaadda. Hatta namni bultii hin ijaaratin iyyuu garaa qabdi birriin akkasitti bituudhaaf itti hin dhimmamu jechuudha. Kanaaf wanni ani isiniin jedhu yoo jiraate obboleeyyantiyya warroonni mana madaamii dalayiddan akkuma anaa jechuudha. Waan itti fayyadamtan tokko jechuudha. Waan itti fayyadamtan tokko wanti kun haga dhumaa itti fayyadamuu danda'amoo hin danda'u? Argadhamoo hin argadhu? Bitachuu yooma argamee bitachuu danda'amoo hin danda'u? Itti yaadaatii dura sammuu keessan of amansiisaatii waan tokko hojjedhaa. Kana hin ta'u taanaan ammoo duruma waan hin taane alarraa bittanii kireema garagaraa fayyadamtanii of hin barsiisinaa. Fuula keessan eeggadhaa of hin barsiisinaa. Wanni isin of barsiistan waan biyya yoo galtanillee karaa salphaadhaan argachuu dandeettan. Isinii galee wantoota mana keessaa bunni fakkeenyaaf hin argama. Bunni hin argama fakkeenyaaf. Buna dibachuu dandeettaa. Zibaadii yookaan itittuun hin argama biyya keenyatti. Dammi hin argama. Killeen hin argama. Hangas muluu dhabdanii ittiin cinqamtanii jechuudha wantoota kanneen. Kanaaf wantoota mana keessa jiru waan mana keessatti itti fayyadamtanii fuula keessanis qaama keessanis isinii bareechisuu danda'u. Wantoota dammoo fakkaayyaan hin jiraami argachuu hin dandeettanii hin argannaa jettanii itti amantan biyya keessatti illee hanga dhumaa yoo barsiiftan jechuudha. Akkuma fedhillee jireenyi yoo qaala'e wantoota kanneen namni hin dhabu akkuma ta'e jechuudha. kanneen qaama keessan bareechifadhaa malee cal jettanii tumaan waan argitan
birri harkaa qabnaaf bittanii waan kaanii kan guurtanii of hin barsiisinaa jedhaan akka sammuun kiyya na yaadutti akkas jedhee yaada. Isin waan jettan yaada keessan koomentii jala naa kaayaa. YouTubein kunis YouTubii haarawaa subscribe naa godhaa na jajjabeessaa isinin jedha. Akkasi qimamooti. Fuula keessan bicha miti. Waanuma kamiinuu haa ta'u, meeshaa haa ta'u, waa hundumaa homa bittan uffatas haa ta'u argitani maaf waan argitan walitti hin guurina. Waan argitan walitti hin guurina. Wama kamiinuu yoo ta'e wanni kun na fayyadamoo nan fayyadu. Waan amma asii itti fayyadame kana gara fuulduraatti argadhamoo hin argadhu. Argitani wama kamiinuu haa ta'u. Kana isiniin jedha. Yaanni an jedhe kun sirrii miti. Itti fayyadamuu qabnas yoo jettan koomentii jala naaf kaa'a. Itti fayyadamuu qabnaa yookaan yaanni ati jette sirriidha yoo jettanis koomentii jala naa kaa'a yaada keessan. Like, subscribe, share naa godhaa. Na jajjabeessaa. YouTubein kiyya haarawaa. Yaada biraa akka isinii dabalu yoo barbaaddan subscribe naaf godhaa. Kana isiniin jedha. Dubbachuun dura yaadi akkuma jedhamu wanta wahii qaama ofii irra wanta wahii geggeessuuf hojjechuun dura wanta kana argadhamu hin argadhu irratti yaaduu qabdanii isiniin jedha. Qimamootiin mana madaamii jechuudha. Anumaanuu wal qabatee akkasii isiniin jedha. An akka ofii kiyyaa jedhutti haga dandeettaniin madaamoonni hin jaalatan yaada waan fuula namaa babbareechisu waan mana keessa itti fayyadaman kana sun beekamaadha. Sanniin hanga dandeettan yoo gaappii argattanii itti fayyadamuu dandeettan taate itti fayyadamtanii fuula keessan eeggachuu hin dandeettan wantoota mana keessa jiruun jechuudha. Ka sanirraa hafe vaaziliinii mateessan qofa yoo of barsiistan barbaachisa bareeda jedha. Jireenya biyya keenya qaala'insa isaa hin beeytanii vaaziliin orjinaaliin biyya kana jiru iyyuu biyya keenya hin jiru. Beekamaadha maal waan wal somnaaree wal beekna waan ta'eef vaaziliin orjinaaliin biyya kana jiru iyyuu biyya keenya hin jiru. Hoo jiraates gatiin isaa qaaliidha. Faarmaasota keessa argama. Gatiin isaa qaaliidha, widdiidha. Sanuu iyyuu bitachuu hin danda'u namni keenya yoo gale. Kanaaf of eeggadha. Fuula jechuun taphaa miti waan ta'eef fuula keessan waan argita itti diddibuu irraa of eeggadha. Online kanarraa namni akka ijoollee mana madaamii jirtu waa bitu hin jiru. Nu'uma bichatu waa bitaa. Uffata taanaan nu'umatu bitaa. Hin bitatinaa jedhaan jiru. Isaan gurguratan sun illee teenniinuma haa gurguratanii haa guddatanii. Garuu namni tokko qiyaasatti waan uffatarraallee kanan na barbaachisa. Qaama kiyyaafis kanas na barbaachisa jedhee namni ofii isaatii itti yaadee waan isa fayyadu fi isa fayyadu qofa malee waan isarraa hafee tirfii bilaasha lafataa yookaan waan miidhaa isarra geessu birri maqabaateef akka hin binnee isiniin jedha. Yaanni kiyya kanarraa kana fakkaataa. Yoo yaanni kiyya kunis isinitti tole like share naaf godhaa koomentii barreessaa. Akkas isiniin jedha. Turtii gaarii qabaadhaa. Salaamu alaikum.